Maakii bannaa ishee deemna. Hin rafu. Abboo rafe. Hin rafu maaliif rafaa? Ajaa'iba qaba. Rafi raftaa dadhabdeerta rafi. Hin dadhabne. Dadhabdee jirta. Hin dadhabne anaa beekamu si beektu. Argaa jira an deem rafi. Si keessa hirriiba natti mul'ataa jira ati deemi. Hai. Aarin wayitu na qabne deem. Hin deemu. Eh? Nama gaafa haadha baate narra narra Si hin dhiisu. narraa bu'e haadha baatee. Fadila bu'e hin bu'u. Hayyee geemii taphanna yoo an siin jifadhe situ ba'a. Eh? Geemii taphanne yoo an siin jifadhe situ ba'a. Yoo ati na jifatte ammoo an abbaa. San lafaan dhahe. Eshi. Haadha faatee adaa dhukkee irraa kaasee jennaan haati faatee ka awwala na didde awwala dide jette eegasi das na jedhe jette eegasi. Ee bade wallaahi billahi kijiba ee bade akkatti kijibuun kijiba wal akkasii miti isaa akkam ture beektaa. Mucicha yeroo hundaa beellamaa fi beektaa. Yeroo hundaa beellamaaf beellama irratti hin argamu. Eshi. Yeroo hundaa ni beellamaaf hin argamu. Amma gaafa kaani lafaa dukkana baabura dhaqee harreen midhaan fe'ee baabura dhaqee galgala osoo buli jedhan osoo faazariin achii as si dhufa na eegi osoo faazariin jedhu yoos lafti si si wanna jette roobuu hedaa yookaan roobee caamee dhufa yookaan osoo roobni roobni hin roobinuyyuu dhufa akkanallee itti sa'aatiin bada akka deemaa jirtu mana baaburaa keessaa hin bahin naan jedhe faazarii. Aniin tiyya hin galaami malabbaa isaati jedheeti asumaa kaase ka. Harree kee midhaan roobee caamee jennaan harree midhaan ganfedheeti qab godhee kaase. Adaa inni galgaltii gisee achi taru ni eegaa miti ree harree fe'ee achi lufu ni eega ni arga. Mukattii koree na eege. Aniin tiyya harree dullaa kana kan walloo gale laxat gaggodhadhee harka qabadheeti harree kiyya ari'aa kute gizee achi midhaan daasifadhee ka'ee achi fe'adhee achi as dhufu mukuma gubbaa waaqaa bu'ee lafaa bu'ee beekaa mukuma gubbaa xab ganna jedhe. Ee balaan buute lubbuu. Mukattee gubbaa gizee achi gad xabna jedheetiin jedhe takkitti asii ganna caase ka. Natti caase gizee asii na caase jedhe aniin tun laali. Taqara harree ari'aa gootummaa kiyya fiigaa jiru tun lafuma kanaa ol bararee gara samii. Irraan nambisin ka haadha faatee. Fixi aga macarashaanu. Gisee inni dhab godhee ulee lafa kaa'ee dhab godhee na qabate anillee wal qabanne wal qabanneet hin jenne harree itti nama achumatti harree kiyya faana fiigaa lixe malee akka inni natti tole jedhu jedhu kanaa miti. Haadha faatee wallaahi raambisee raambistee. Ila awwala baay'ee waliin laffaanee wal gangalchinee wal gangalchinee eegas inni onnoo jedhee na seennee jennaaniin das na jedhee dhiisee jedhe. Seexanni siyaasee nu sun sanii miti laal santamiin itti hime beektaa guyyaa san komatti namichaaf namittiidha taariba deeman. Osoo taariba deemaaranii karaa irratti jaartii osoo jaarsi bira jiru kan namichi dallaaltichaa kan karaan deemaa jiru jaartii qabe osuma abbaan manaa bira dhaabatee eegu. Abbaan manaa bira jiru jaartii qabe. Ta jaartii qabeetiin jedhe maal godhe sitti fakkaate? Jaartii gisee inni ededa chirkisee jedhe abbaan manaa gubateetuma asii ilaale. Lubbuudhaan mana isaallee yoo irraa duwwaa dubbate billaan mormarraa darba. Jaartiin illee didde billaan mormarraa darba. Akkana tajaajila gisee inni asii jaartiin qabi jedhe jaartiin kara taaggala dhattee taaggala dhattee diqqoo gisee jette ufi gadi qabnaan ka isiin ufi gaqqabde caali ka inni wanna jedhe caali ka isiin ufi gaqqabde na gubee jedhe jedhan. Miira keessa seente. Miira keessa seente. Miira keessa seente isiin boodarra dura taaggala. Bakka lubbuu geettee bar miskiina. Odoo isii ta'e haguma dhumaa taaggala'an. As qayyas ta'e deema argine. G power ammoo erga biyya galee fuudhee deebi'ee hin gaabbe na fakkaata akkana rabbiin natti kaase. Si jala waliin deemaame. Ee kun Akkuma akkana akkuma akkuma dagalee birkaa sadde torba sirra mara. G power dhugaa lamma. Yaadin. አንተ መውደድና አንተ ፍቅር ስላለኝ sadaffaan ta'a anuma takka narraa hin yaadin. Ishi. Usmeen kenna sanii galchee wayita taate saddeet barreeffataara. Usmeen kenna sanii wayita taate galchi saddeet barreeffataara. Laa abba kun usmee miti forjii jedhani. Hayi. Usmeen leebilii qabdi bar leebilii 24 qabdi. Leebaliidhaan beekanii nama addaan. Ee leebilii qabdi bar forjii nama wanno koppii nama hedduutu maqaa namaatiin banataa bar feekii. Tun ammoo isii miti sun leebilii 24 qabdi. Yoo giiftii waa argatte osuma shamarra irra deemaa dhungattu. By the way, ani wallaahi waan argu keessatti jipaawar haadha faatee waggaa hedduu social media irratti beeka. Wallaahi she's amazing, nama keenya akkaataan itti haasoftu, wanni isheen dabarsitu, dhaamsi dabarsitu, wallaahi. Nama community kana keessaa bahuu isiitiif rakkoodha. Namni keenya waan gaarii jabeessuu hin beeku, nama gaarii jabeessuu hin beeku malee osoo community biraa keessa jiraattee nama bakka guddaa jiru. Nama miidiyaa gurguddaa irratti dhiyeessanii interview godhanii kabajanii bakka guddaadhaan isii gahanidha. Garuu sabni keenya waan isiin gochaa jiru kun maal akka ta'e waggaa 6tu waggaa 20n booda fa'aa galaaf. Wanni isiin amma jechaa jirtu. Intalli komadiidha. Wallaahi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Salaamu alaikum. A'uudhu billah akkaawuntii jaartiitiin dhufe, akkaawuntii jaartiitiin dhuftee bulloo maa saboona kana ijaazaa jirta. Akkaawuntii kiyya akkasumatti jawara wajjin fudhattee isiniin imeelii waan wallaalee koodii itti deebuu dadhabe. Adaasima abboo. Allahu akbar. Nama hedduu bar Akkami jaartii jirtu? harkaa imeelii jijjiirte bar. Jirta biroo, akkami? Wallaahi jira, mangistoota, akkam isin? Nagaa. Anaaf sagalee Wallaahi. jeetee argite. Haati faati Aniyyuu akkaawuntii ofumanarra gurgurtee akkana jetti barra. Anuu follow laalee usmee miti jedhee gad deebi'e. Wallahi anu follow laalee ammallee mallattoo kanneen hin kaayatu usmeen kun, amma mallattoo shamarran Amma mallattoon kun eegatti gatti baay'ate ka jaartiiti. Kun amma wanni akkana akkanaa kun ka dubartiin kaayattu. Follow hin qabu waan nama banee achumaanin irraa fudhe malee kana malee hin qabu innaan jennaan akkaawuntii guddaa yoo amma mee dhiisi maqaadha. Beetasa follow godhaa. Akkaawuntiin guddaan hoo maal ta'e? Maal leenca sirra darbee nan nu gurree? Badi leenca sirra darbee jennaan jedha. Si ugguraa, si ugguraa miiseen jedha, otoo si uggure kaachitti akkana fuudhanii daabboo si ergaatiin oolaniin kan. Sila usmee rabbii keeti jedhi, kan maal amma eegannoo gadhiisa sun maali? Sila qooyi live stream immoo wanni waraabamee waan dhufe wayiiti. Kum. Abbo waan Waan siin haaraatu galu. jira. Waan haaraatu jira, nu bira hin geenne. No, sagalee mara, sagalee marge, sagalee wal wannoo jedhanii wanni waanuma live TikTokii live stream. No, live stream osoo hin taane kama lafatti haasaya. Kaan gadhiise sun moo? Kaati gadhiise sun yaa. Sun kana live irratti ka waraabani.